farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachisanii qoricha naaf hawwitee sanoo dhagaye. Ashama akkam jirtu daawwattoota sagalee kitaabaa. Har'a qophii seenaa goototaa wajjin gara keessanitti deebinee jirra. Seenaan goota keenya har'aa Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa jedha. Hamma qophii keenya xumuraatti nu faana turaan affeerraa keenya kabajaa ta'a. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa kan dhalate abbaasaa obbo Hundeessaa Boonsaa fi haadhasaa addee guddattuu Horaarraa bara 1976 kan inni dhalates naannoo Oromiyaa godina Shawaa Lixaa bakka wiirtuu qabsoo Oromoo taate magaalaa Ambootti dhalate. Handhuurri isaas achumatti awwaalamte. Seenaa goota keenya Haacaaluu Hundeessaa jalqabuun keenyaan dura tarii guutuu abarraan sirba isaarratti waan ati qabde hunda warqitaa jedhu namni hundi si jaallata. Xinnaa guddaan lallabee jaalala kee dubbata. Badhaasa kee tayyaan Rabbi siif kenne adda. Addunyaan kun mijatee siif ta'uu nan gammada. Haacaaluuf ta'innaa jennee jalqabna. Marri Haacaaluun maatii isaa fi mucaa shanaffaadha. Obboloota dhiiraa 6 fi obboleeyyan durbaa 4 qaba. Akkuma ijoollee kamuu Haacaaluunis maatii isaatii fi loon tiksaa akka guddatee ni dubbata. Marri umriin isaa mana barnootaaf gaafa ga'etti mana barumsaa Oddoliiban sadarkaa tokkoffaatti barnoota isaa bara 1981 tokko jedhee jalqabe. Mana barumsaa Oddoliiban jechuun magaalaa Amboo keessaa ganda Duwwaajaa keessatti kan argamu yoo ta'u bakka Haacaaluun itti dhalatedha. Barnoota isaa hanga kutaa 12tti achuma magaalaa Ambootti mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Ambootti barate. Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa kun Haacaaluudhaa fi bakka bu'uura qabsoo ta'uu hiriyyoonni isaanii dubbatu. Gaaffiin Oromummaa keessa isaatii kan finiinu Haacaaluun ijoollummaa isaarraa eegalee wayyaanee wajjin kokkee wal qabaa guddate. Haacaaluun magaalaa Ambootii fi olmaa guddaa qaba. Akkasumas immoo ummata Oromoo fi darbees biyyattiidhaaf nama yeroo dhiyoo keessatti beekamtii argachuudhaan galata bara baraa siidaa hin jigne laphee ummata biyyattii keessaa nama qabudha. Magaalaan Amboo magaalaa Oromiyaa gara dhihaatti argamtudha. Magaalittiin kun Finfinnee irraa gara dhihaatti kiiloomeetira 120 fagaattee kan argamtudha. Amboon goota Oromoo kana biqilchitee guddisuu keessatti gaheen ishee olaanaadha. Marri goonni keenya Haacaaluu Hundeessaan muuziqaan hiree ganama uumaa irraa kennamtee akka ta'e amanaa guddate. Baay'ee gaarii deebi'eeraaf jedhee yaada. Gaaffiin ani sii qabu kan biraa maanni muuziqaan wal qabatee siif muuziqaan jechuun maal jechuudha? Jaalallati muuziqaaf qabdu akkamiin ibsama? Haacaaluun akkamittiin ibsa? Mee kana nu kaa'i. Akka dhuunfaatti muuziqaan anaa fi kan na gammachiisus jireenya kootis yeroo ammaan kana muuziqaan anaa. Garuu akka addunyaatti gaafa laaltummoo muuziqaaf jireenyi dhala namaa adda bahee waan ilaalamu natti hin fakkaatu. Maaliif muuziqaan bakka hundatti barbaachifti. Akkuma arginutti gammachuu irratti waa hedduu irratti gabaabinumaan kana sii ka'a. Bakka muuziqaan hin jirretti waan adda biraa laallee hin beeknu. Waraanni illee yoo barbaachise waraana duuba muuziqaa jira.
gatii kanaaf muuziqaan akkuma addunyaatti humna guddaa qabdi jedheetii yaada. ህይወትክ ሙዚቃ ወይም ድምጻዊ እንዲሆን ህይወቴ ሙዚቃ ውስጥ መሆን አለበት ደግሞ ይሆናል ብዬ ወስኜ ሳይሆን በውስጤ ያለ ነገር ነው። ምናልባት ተሰጥኦ ነው የሚባለው ሁሉም የራሱ ተሰጥኦ አለው። እንግዲህ የኔ ተሰጥኦ ሙዚቃ ይመስለኛል። በዛ ተሰጥኦዬ እንግዲህ ያው በሂደት ከጊዜ ጋር ውስጥ ያለውን ነገር ኤክሰርሳይዝ እያረኩት አሁን ላለውበት ሁኔታ ወይ አሁን ላለውበት ደረጃ ያበቃኝ ይመስለኛል። ፍቅሩም ስላለኝ ማለት ነው። የሙያው ፍቅርም ስላለኝ እንጂ ህይወቴን ገፋበታለሁ ብዬ የመወሰን ያለ መወሰን ጉዳይ አልነበረም። ይጭሉማ ኮቲ ካሴ አፋንኮ ገቢንቀብ ኢኖመን ስርባ ጀዳ በከዳሎተ ኢሳ መጋላ አምቦቲ ጀብሌፊ ሎንቲክሴ ጉደቹን ኢሳ ከና ኢሳ አከጭምሰቱ ሰገርጋሪ ይዶልማ ሳቲ ስርበ ዳዊቴ መኮንን فرد قراج لقركاج سني أصول جالا والنياج سني فرد قراج لقركاج سني قريتشانا فويتي سنياج سني قريتشانا فويتي سنو داقاي جدو أفاني ساكيسا أكم بوفن هيريون نساني دبادو أكم جرت ورسياتل أنا وليسا جالون ديسا في أنا داويتي مكونني أرى مقالة سياتل اللي ترجمنا قال كان جانا كوبي بريدات مقالة كان كيسة دي ماجرا كان هندي كيسة وربي جاكنا جرتان كن سينا كن بويان بويا سينا كبيس هذا هل كان دوفتنا نوجينا كسي بجنا ما تو سينا كبيس سجود أبا فيلم توجين سيربا أبا كان يوتي أنا بكرة كده موبايل ومبريكو أنا فكتور يوتي كنكا أنا باكي كثير أتام It's okay. Ilma fi abba sajini sirba waa hundafu halkan kun halkan bareeda da ko taawundi keessan no jini bashanana galatoma galamuye an sabakiya fi hanga ware gama lubbutti yaada jedha hacalu hundeessan hammu man argani natti bu'un anaafu waan haraamiti jedha ture jireenya isaa keessatti haacaaluu hundeessaanii weellisaa daawwitee mokonnonin akka dinqisiifatu ni dubbata. ሙዚቃ ላይ ተጽዕኖ ፈጥሮብኛል የምትለው ታዋቂ ድምጻዊ አለ? በተለይ እኔ በጣም ነው ማዳምጠው በኦሮምኛ የወጡ ሲዲዎችን በጣም ከማላቃቸው የማቃቸው ይበዛሉ። እንዳልኩ ቅድም እንዳልኩ ሁሉም እንግዲህ ራሱ ቴስት አለው አይደለ? አለው። ዳዊት መኮንን ለኔ ጥሩ ነው፣ ደስ ይለኛል። ስራዎቹ ብዙ በጣም ማከብሮና መወደውም ዘፋኝ ነው። ብዙ ስራዎቹን ዴቭ አሁን ያለው ነው ሚኒሶታ ነው ያለው። ሚኒሶታ ነው። ኦኬ። በቀደም ኮንሰርት አብረን ነበረን ዲሲ ላይ እና የሱን ዘፈን በጣም ወደዋለሁ። አስኩበዴ ነቼ አኩመ ብላቻ ካንኮዋን ተለመሱካራፌ ብቻ ካዮ ዲዜታው ሰሙንኮ እንደንደው ሲመሌ ጅራዴስ ጅሩንኮ መልካው naannoo manneen barnootaa fi gumiiwwan keessatti sirbuu isaatti fufe. Abbaan isaa obbo Hundeessaa Boonsaa sirbuu isaa kana hin jaalatani. Haati isaa addee guddattuu Horaan garuu baay'ee gammadoo turan. Abbaan koo dooktarummaa fi piroofeesarummaa akkan ta'u yaallata. Sirbituun mana hin godhattu alalee taati jechuun akka ani hin sirbine didaa ture jedha. ogummaa muuziqaa kanatti naaseentu maatiin kee badaas deeggaraan turre jedhamaa jira. kun dhugaama sobaadha. Abbaan koo hin jaalatu. Akka aadaa Oromoottidha namni sirbu alaleedha. Alalee jechuun egaa ka hiikasaatti sabbeekaa sanyii keenya keessaa hin jiru asmaariin hin jiruudha hin jaallatu.
Haati koo hin jaallatti. Haati koo guddattooraa jedhamti. Baay'ee jaallatti sirbaa. Abbaan koo nama Oromaa ture. Dhugaadha. Ammas homaa badaa dhimma isaan qabuun. Isuma namni na beekee akkas ta'uufillee agas mara miti. Abbaan koo baradhee otoon sadarkaa guddaa ga'e. Kana jaallataa. Isa kaan immoo kubbaa jaallata. Otoon amman sirbu immoo yoo barumsaan naa ta'uu baate otoon kubbaa taphadheef hin gammada. Kubbaa maali? Kubbaa miilaa? Kubbaa miilaa jaallata. Abbaan isaa hojiin ilmi isaanii hojjetu baasanii dubbachuu haa baataniyyuu malee akka isaan boosisu ni hasaasu turan. Inumaayyuu ilmi isaanii hojii aartii keessatti bobba'ee jiraachuu isaa guutumaa guutuutti akka itti gammadoo ta'an kan jalqaba dubbatanii fi afaanii baafatanii gaafa inni sirba wasanuu didoo isa jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatuun nu keessa jira jedhee weellise ture. Inumaan tiksee malee kuulatoo asuufee baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalamii tokkummaa dhabuu namarraa abbisu. Allayyaan allayyumaa maaltu allayyaa? Nuru fajadai alagana laguma maltu alaga adam firajadai oborta ormina batu yo abano fi batate malay roro ormarra dufte roro dinarra dufte maltu namado Oh, abado watamale malo. Biya orma adakun naman ibu galun naman ibay. Biya ofi yagadi sa garbu adun naman argu jaran. Chamsa dufta mo birra ayasa wilenko saya nobori. Chamsa sinufnu birra. Chamsa sinufnu birra kinufnu kalo nutti bitani kalo nutti bitani furdanna nalbe dannu fitani malo jabbilota ko ya jabbilota oda jala kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbilota ko ya jabbilota oda jala kan nama nyaatu nu keessa jira amalo. Gaafa sirba kana sagalee ilma isaaniitiin dhagahani abbaan Haacaaluu yaa guddattu ilmi kee reefuu sirbe jechuun gammachuu sirba ilma isaaniirraa argatan qoodanii fi akka turan ni himama. Abbaan Haacaaluu sirba kana yeroo gameessummaa isaaniitti dhaggeeffachaa waan turanii fi ilma isaanii yaadannoo bara dargaggummaa isaanii sagalee bareedduudhaan isaan yaadachiise. Hidhaan qoraasuma dhiiraati. Namoota hedduu biratti maqaan Amboo gootummaadhaan ka'a. Gootummaan Amboodhaaf hedduun himameera, sirbameeras. Dhaloonni qe'ee sanaa bara dhufee darbu walabummaa fi walqixxummaan akka jiraatuuf mormii keessatti lubbuu isaanii dhabaniiru. Qaama itti hirdhataniiru. Dararamaa jabduu keessa darbaniiru. Kanaaf ammoo ragaan jiraataan tokko mana sirreessaa Karchalleedha. Namoonni baay'een gatii uummanni naannoo sanaa baase Karchallee Amboon haa dubbatu jechuun ibsu.
kanumaafis ta'uun hin oolu Haacaaluu Hundeessaa kan akkas jedhee geerari naan jedhu Haacaaluun mana hidhaa Ambootti dararaa hedduu argee jira. Reebichi hamas isarra ga'eera. Isaa firiyyoonni isaa waggaa 5 guutuu wayita hidhamanitti murtee hin arganne ture. Boodarra bilisaan gadhiifamaniiru. Murtee malee ganna 5 mana hidhaatti umrii ijoollummaa isaan hidhamus aarii fi haloo bahuun quba nyaachaan jiraanne. Inumaayyuu hidhaan ijoollummaan na qoraase daran na fayyade jechuun miidiyaalee garagaraa irratti dubbateera. ሰነ ጊዜ እስር ቤት ነበርኩኝ ሃይስኩል ያለው ለአንድ ለ5 አመት እስር ቤት ነበርኩ በዛ ምክንያት ከሙዚቃ ጋር ተራርቄ ነበር ከዛ ከወጣው በኋላ ከዛ ወጥቼ በአመት ከ6 ወሩ ነው አልበም የሰራሁት ቆይ አጃሉ 5 አመት አንተ ሃይስኩል እያለ ምናልባት እኮ ለአቅመ አዳም አልደረሰም ነው ደሜ ልጠይቀኝ ኖ ኧረ ከእድሜው ውጪ እንተውና 5 አመት እስር ቤት አንተ ለአቅመ አዳም ሳትደርስ እንግዲህ 10ዎች ውስጥ እያለ 5 አመት ተፈረደብህ ደርሻለሁ 17 16 አመት ይሆነኝ ታራ ስቲል እስር ቤት ገባህና 5 አመት ተፈረደብህ አይ አልተፈረደብኝ በተጠርጥሬ ነው የተያዝኩት ፍርድ ቤት ነፃ ነው የለቀቀኝ 5 አመት ሙሉ ካሳ ልጠይቅ እንዴ ኢትዮጵያ ፍርድ akka barataa Oromoo tokkotti waanuma barataa Oromoo raga'utu narra ga'e kan biraa wanti haaraan jiru jedha sababa hidhameef yoo dubbatu. Haacaaluun yeroo kalcharlee Amboo turetti hidhamtoota isa waliin turan kanneen barreessuu fi dubbisuu hin dandeenyeef hiriyyoota isaa fi bulchiinsa mana hidhaa waliin ta'uun barnoota ga'eessotaa jalqabsiiseera. Kalcharlee Amboon alatti Finfinnee dhufees torban tokko Maakalaawwii ture. Yeroo kana mara garuu abbaan isaa gaafa dubbisuu dhufani jabaadhu gurbaa hidhaan quraasuma dhiiraatti jedhuuni ture. Sirbuu isaa jibbanis ijoollummaan hidhatte hamileen isaa caba jedhanii sodaatan. Manni hidhaa garuu waan abbaan isaa isarratti jibban akka guddifatu isa gargaare. Haacaaluun mana hidhaatti ogeessa muuziqaa ta'e. Isa dura ani sagaleedhaan weellisuu malee walaloo fi yeedaloo barreessuun beeku ture. Kanan barii mana hidhaa sana keessatti albama jalqabaa keessaa sirboota 9 achitti fixee ba'e walaloos yeedaloos barreessee jira. Manni hidhaa Amboo Haacaaluudhaa fi mana barumsaa ture. Namoota gurguddaarraa akka galagalfate yaada qaba. Akka abbaan jedhanis qoraafameera. Achi erga ba'es abjuu fi mul'ata isaa galmaan gahateera. Qoraasumni akkuma meeshaa aannanii fi mana urgeessu. Manni hidhaa Haacaaluu akka qoraasuma isa urgeesseera. Beekamtii fi jaalala guddaa uummata Oromoo biraa akka horatus qooda guddaa taphateeraaf. Dargaggoonni Oromoo seenaa Haacaaluurraa maal baranna? Haacaaluun dhala Oromoo biratti nama baay'ee jaallatamuudha. Har'a garuu seenaa isaa dubbisnee dhageenyee hidhii xuuxuu qofa osoo hin taane seenaa isaarraa waa barachuutu nurra jiraata. Har'as taanaan bor dargaggoonni keenya gaafa mana hidhaa seenan abdii kutannaa fi miira badaa ta'een kan namatti hin tolle yaaduun barbaachisaa miti. Muuxannoo guddaa mana hidhaa Haacaaluurraa fudhachuutu nurra jiraata. Har'a gaafa hidhamtu boraachii baatee waan guddaa akka hojjechuu dandeessu beeki. Haacaaluun mana hidhaa keessa taa'ee abjuusaa argaa ture. Achi akkuma ba'eenis mul'ata isaa abjuusaa sana bira gaheera. Har'as dargaggoonni keenya mul'ata keessan
fuuldura mana hidhaa keessattis bakka barbaadan teessanii ilaaluu qabdu. Neelsan Maandeellaan waggaa 27 guutuu mana hidhaa keessa nama turedha. Waggaa 27 garuu mul'ata isaa argaa ture. Achii ba'eesi mul'ata isaa galmaan gaheera. Kanaaf manni hidhaa bakka itti jijjiiramtee mul'ataa fi abjuu kee argitudha. Bakka lubbuun kee fi abdiin kee itti dhumu miti. Mana hidhaa keessatti ni qoraafamta. Manni hidhaa mul'ataa fi abjuu kee argitee bor gaafa baatu akka qoraasumaa akka urgooftu si godha. Kabajamtoota daawwattoota Sagalee Kitaabaa, jiruu Haacaaluu keessaa ishee xiqqoo asuma irratti xumura. Seenaa gootota keenya kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jechaa. Viidiyoo keenya yoo jaalattan laayik, sheer, sabskiraayib gochuu keessan dagatinaa. Namoonni chaanaalii keenya Sagalee Kitaabaatiif haaraa taatan asumaan maatii keenya ta'aa isin jechaa nagaan nuuf turaa. Horaa bulaa.